Ashama harkafuuni hordoftoota YouTube channelii kiyyaa kan jirtu nagaa keessanii anjira kun galata isaa ta'u. Kanaan dura subscribe na gootanii like share comment na gootanii jabaadhu warreen jettan hundi keessanuu baay'ee tokko galatoomaa dhuguma isiniin jira. Qajeelummaa keessanii jabaadhu naan jechuun keessan jechi keessan jabaadhuun kun akka inni nama jabeessu baay'een argee jechuudha. Kanaafuu galatoomaa isiniin jala ammallee subscribe itti ishee diimtuu sana gara magariisaatti kanaa jijjiirtan isin kadhadha jechuudha. Xaggootu isaan booda hin ta'a jechuudha. Xaggootu kanaanii faamilii naa taatu paartinarii naa taatu friendii naa taatu isiniin jedha. Egaa amma wanta tokkoon isinitti himachuudha. Kanaan dura waan baay'eedhaan isin bira ture walaloodhaa isinin bohaarsaa isinan kolfisiisaa ammallee jechuudha. Walaloo ajaa'ibaa tokko isinitti himachuudha. Akkaataa itti qarreewwan keenya jechuudha biyya Arabaa ta'anii akkaataa isaanitti qeerroowwan biyya keessa jiranii barreessan tokkotu jira jechuudha. Kanaaf akkaataa isaanitti qeerroowwan biyya keessa jiraniif walaloo ajaa'ibaa walaloo dinqisiisaa jechoota isaan fayyadaman illee I appreciate them. Baay'een isaan ajaa'ibsiisa dhugaan isiniin akka kanaa sammuu isaanii gadi fageessee yeroo yaadu jechuudha. Kanaaf walalicha jechuudha caqasaa akkasumas illee warri jaalallee keessaniif sheerii gochuu barbaadanii qarreewwan keenya jechuudha. Qarreewwan biyya Arabaarra jirtanii jaalallee keessan qeerroo biyya keessa jiruuf sheerii gootanii akka inni dhaggeeffatu miira keessan akka inni hubatu dhuguma jechoota akkasii isaaf fayyadamuu keessanii akka inni hubatuuf sheerii godhaaf jechuudha. Kan kana barreessillee nama biraati garuu nama hundumaa ilaallata jechuudha. Nama jaalallee qabu hundumaa ni ilaallata jechuudha. Akka kootti anallee na ilaallata. Jaalalleen golee akkanaaf dhaggeeffatu sheer irratti godhadha. Isinis sheer irratti godhaa jechuudha. Akka kanaa isin dubbisa jechuudha. Walaloo qarreen keenya qeerroowwan biyya keessa jiranii barreessan. Biqiltuu bishaan dhaabdee aduun bakkeetti gogsee si yaaduu yooman dhiisee ciniinnadheetan obsee. Mana guddaa ijaartee onnee koo gargar saaqxee utuu hin beekin tasaa gara sammuu koos lixxee. Gaaraaf gajjallaa geessee miira koo erga qabattee abdii kees natti dhiiftee erga narra qubattee onnee koo bishaan dhugaa gartokkeen gubatee abdii obsaaf amantaan guutameen siif qabamee cancala tokko maleen siif jecha sakaalamee deemnaan miila hin hiikkadhu dubbadhus jecha dhabee jaalallee kee tokkittiin si'a sagalan cabee jaalala kee tokkittiin si'a sagalan cabee. Yeroo roorroon na marsee sagal natti weeddisu jaalalli kee na raasaa nan ka'u nan teessisu. Yeroo roorroon na marsee sagal natti weeddisu jaalalli kee na raasaa nan ka'u nan teessisu. Akka maraatuuf raatuu na fuutus qalbiin cabee nama hin ta'inan hafaa yoon sin argatiin hafee. Hunda ijaan jaalattee sitti fakkaatus cimaa wantin salphanne hin jiru amantiidhaan sitta himaa. Qaama koon mana taa'ee agartuun gara ilaalaa yooman ijaan si argaa yoomnaaf dhuftaa halaalaa. Abdii hin kutuu sardamee obseen dhagaa affeelaa wanti hin milkoofne hin jiru milkiin koo naaf qajeelaa. Jettee qarreewwan biyya Arabaa jirtu qeerroowwan biyya keessa jiranii fi miira jaalala isaanii akkaataa kanaan ibsatan jechuudha. Isinillee miira jaalallee keessaniif ibsuudhaa fi qarreewwan keenya jechuudha sheer godhaatii qeerroowwan keenya biraan gahaa. YouTube kiyya subscribe like naa godhaa na jajjabeessaa. Walirraa barannaa walitti bohaarraa
yeroo walirratti dabarfannaa haasaadhaan jechuudha. Hamma dhiphannu isiniin jedha. Galatoomaa baay'ee.